nagaa waaqayyo hunduma keessaniif abaayatu. Maqaan koo Pastor Taarikoo Olaanaan jedhama. Keeniyaa Naayiroobii irraa har'a mata duree lallabaa irraan deebinu jedhu qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Gooftaan Yesuus Kiristoos maqaan isaa eebbifamu. Wangeela keenya keessatti kitaaba Daani'eel boqonnaa 3:17 irratti yeroo dubbatu waaqa isatti dhaabde waaqa tolfamaa kanaaf hin sagannu yaa Naabukeedinaazoor jedhani. Haleluuyaa. Akkas jedhanii dubbatan egaa nuyi waaqayyo inni waaqni itti kooluu galle yoo nu oolches nu oolchuu baates abidda kana keessa buuna malee waaqa tolfamaadhaaf hin jilbeeffannu jedhanii murteeffatani. Akkasuma waaqayyo abidda keessatti isaan oolche. Har'a kanan siin jedhu inni si marsee jiru baay'een inni waan baay'ee gama karaa hundumaatiin afaan sitti banee jiru ibiddi si gubuudhaaf naanna'ee jiru sin danda'u. Bara keenya keessatti wanti nu qabee nu dhaabbachiisu karaa nu dhaabbachiisu barbaadu baay'eetu jira. Waaqayyo garuu itti adeemi siin jechaa jira. Waaqayyo garuu durumatti adeemi siin jechaa jira. Si dabarsaa gooftaan. Waaqayyo gaaf tokko Daani'eel sababii inni guyyaatti si'a 3 kadhatuu fi biyya sun keessa jiran biyya Baabiloon keessa jiranii irratti ka'anii sababii inni kadhatuuf akka inni kadhannaa dhiisuuf. Daani'eel garuu kadhannaa isaan dhiisne yeroo hundumaa waaqayyoon hin kadhata ture. Kanaaf boolla leencaa keessa qabanii buusanii Daani'eel boqonnaa 6:8 irraa kaasanii argachuu dandeessanii. Daani'eel boolla leencaa yoo seene iyyuu hin nyaatamne. Boolla leencaa sana keessatti leencaan hin nyaatamne. Warri Daani'eeliin ammeessan garuu guyyaa lammaffaatti dhufanii qilleessa irratti leenca caccabsee isaan fixee jedheetu dubbata. Kanaaf iyyuu akkasiniin jedha kadhannaa keenya hin dhiifnu, faarfannaa keenya hin dhiifnu, lallaba keenya hin dhiifnu, waaqessuu hin dhiifnu, kadhachuu hin dhiifnu, durumatti deemna jennee murteeffannee ka'uun barbaachisaadha dhaloonni bara keenya. Kanaaf iyyuu dura kee jiru laalteen sodaatiin, abidda dura kee jiru laalteen sodaatiin, haala dura kee jiru laalteen sodaatiin. Ergaan siif qabu isa kana itti adeemi waaqayyo cabsee si dabarsa. Itti adeemi waaqayyo si moosisa. Illaa doosaa biraavaanaa maagaatiyas. Dhaloota kana har'a waaqayyo kan nurraa barbaadu isa kanadha. Duratti adeemaa. Itti deemaa malee sodaattanii dhaabbattanii fagoottiin ilaaliina. Tadeemaa isiniin jechuu jira. Maqaan waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Ergaan ani isiniif qabu isa kanadha. Hin dhaabbannu faarfachuudhaan, lallabuudhaan, kadhachuudhaan, waaqessuudhaan ergaa hundumaa qabannee duratti adeemna. Addunyaa naannofna. Waaqayyo dibee nu kaaseera. Nu kaaneerraa dhaloonni hundumtu iddoo jirtanii kaa isiniin jenne ergaan keenya isa kana. Gooftaan maqaan isaa eebbifamu. Ameen. Kan hunda caalutti ilaallee amantee waan sodaannaree gooftaa qabattee. Gammachuu guddaadha yoo isa faarfanne, gammachuu guddaadha. Gammachuu guddaadha yoo isa lallabne, gammachuu guddaadha. Gammachuu guddaadha yoo isa faarfanne, gammachuu guddaadha. Gammachuu guddaadha yoo isa lallabne, gammachuu guddaadha. Irraan deebinuu faarfachuu nuti, irraan deebinuu, irraan deebinuu lallabuu nuti, irraan deebinuu. Irraan deebinuu kadhachuu nuti, irraan deebinuu, irraan deebinuu waaqessuu nuti, irraan deebinuu, irraan deebinuu faarfachuu nuti, irraan deebinuu, irraan deebinuu lallabuu nuti, irraan deebinuu, irraan deebinuu kadhachuu nuti, irraan deebinuu, irraan deebinuu waaqessuu nuti, irraan deebinuu. Irraan deebinuu gooftaan fayyinee nagaa arganne caddeeffannetteennu. Irraan deebinuu, irraan deebinuu, irraan deebinuu gooftaan fayyinee nagaa arganne caddeeffannetteennu. Naanu baanin hawwan gabichi shina yechimu ranne ganne ishin kochi akaabini naanu baanin hawwan gabichi shina yechimu ranne ganne ishin kochi ishe malene igoshite tado dilale shiango sakti ishe malene igoshite tado dilale shiango sakti akabi
dawashi tugash Yesusana akabi lupa wana bunisina akabi si olinga Jesus mona akabi nanu nishawa banina akabi dawashi tugash Yesusana akabi lupa wana bunisina akabi si olinga Jesus mona akabi nanu nishawa banina kanu najalu tilale amane mansonangare yasoda banne kamachugu dada yo sabarbane kamachugu dada yo salalame kamachugu dada yo sabarbane kamachugu dada yo salalame kamachugu dada irande bino barbachonuti irande bino lallabonuti irande bino agesonuti irande bino kadachonuti irande bino barbachonuti irande bino agesonuti irande bino lallabonuti irande bino kadachonuti irande bino oftan fayine nagarkan tallinente irande bino oftan fayine nagarkan tallinente Ayo file oje satifi kanu foyate amenu ergedi benu base adamate Ayo file oje satifi kanu foyate amenu ergedi benu base adamate Kajan ergine gurran nagenne nuimundimnu Ichuma demne lallam namalin Kajan ergine gurran nagenne nuimundimnu Ichuma demne lallam namalin Upin puranak lenu gafani miya galana lasigarani Gannane milkena isagay Gannane milkena isagay Gannane milkena isagay Gannane milkena isagay Nanu habarre hayyananta Nanu habarre wangel wari Nanu habarre chinsatteninta Nanu habarre wanta shimara Nanu habarre hayyananta Nanu habarre wangel wari Nanu habarre chinsatteninta Nanu habarre wanta shimara Nanu habarre Lasuni hurrina kyan kutan ikin faydane Nanu habarre Lasuni hurrina kyan kutan ikin faydane Bane woman sodan wakati amane wakodi farsu fakir sakari barbane Tane bane woman sodan wakati amane wakodi farsu fakir sakari barbane Esonda mumeka hunda salu kanu farfanu wamino chanu jubanu fakir saganu Esonda umeka hunda salu kanu farfanu wamino chanu saganu Golunda salu tilale amante wasodan nare gofta gabate Kamachu wadale yosa Kamachu wadale
guddaadha yoo salantanne gammachuu guddaadha gammachuu guddaadha yoo safartanne gammachuu guddaadha gammachuu guddaadha yoo salantanne gammachuu guddaadha irraan deebinuu farfachuu nuti irraan deebinuu lallabuu nuti irraan deebinuu kadhachuu nuti irraan deebinuu waaqessuu nuti irraan deebinuu farfachuu nuti irraan deebinuu lallabuu nuti irraan deebinuu kadhachuu nuti irraan deebinuu waaqessuu nuti irraan deebinuu gooftaan fayyinee nagaa arganne jajjabinne irraan deebinuu gooftaan fayyinee nagaa arganne jajjabinne nanu habarre laasumuni hurri nagaan guddan ikkin faydanne nanu habarre laasumuni hurri nagaan guddan ikkin faydanne irraan deebinuu gooftaan fayyinee nagaa arganne jallinne irraan deebinuu gooftaan fayyinee nagaa arganne jallinne